Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii ulmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii ulmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Nama faaruu hin gaahinu meeqa diddibne faarsine garuu galata sheekha koo akkamittiin hin dubbanne hojii isaanii namnaan himu agaree namuu argine majlisaa Sheekh Ahmad Tawfiq kumaatamaan itti yaane dhandhama ilmii mi'aansaa gororaa sirraa bubuusaa akka isa biraa ka'een seene qalbii namaa jiisa soora qalbii madaalawaa hojjate tolchee nyaachisa sharhii meeqa keessaa fide taaliqaan gubbatti baasa soora qalbii madaalawaa hojjate tolchee nyaachisa sharhii meeqa keessaa fide taaliqaan gubbatti baasa dagaagii mul'adhu jannaa nuuf lafaatee bara dheeraa fakkeessine sin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira akka lafaati teessanii hundi isin xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata akka lafaati teessanii hundi isin xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq hundumaa haqa godhata. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Ahkama shari'aa hundaa keessa gabbu'ee barsiisa osoo innummaan barsiise nama hunda jechisiisa namni jaallate hin deemu kan isaa dheeyna majlisa dirqamummaa yeroo fuudhe achi keessa nama baasa namni jaallate hin deemu kan isaa dheeyna majlisa dirqamummaa yeroo fuudhe achi keessa nama baasa dagaagii mul'adhu jannaa nuuf lafaatee bara dheeraa fakkeessine sin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira akka lafaati teessanii hundi isin xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata akka lafaati teessanii hundi isin xiqqaata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq galataa haqa godhata sheekha koo Sheekh Ahmad Tawfiq hundumaa haqa godhata. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Sentara ilmii godhate awwadaa banee carraa achi qofatti hin dhaabbanne namuu. Buufee waraabarraa dhaloota biyya isaa hundaa achirraa barsiisaa jira. Seefii qaara namaa tahe wallaalaa balleessuuf nurraa waan addaa isa taasisu majlisoota kaan hundarraa dhaloota biyyaatiif yaada akka baasuuf wallaalarraa sanyii facaasee biqilchee calleessee oomisha sarraa amatu alii jijjiire fireessee as baasa dhiiraa sanyii facaasee biqilchee calleessee oomisha sarraa amatu itti jijjiire fireessee as baasa dhiiraa dagaagee mul'adhu jannaa nuuf lafaate bara dheeraa fakkeessee sin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira akka lafaati teessanii hundi isin xiqqaata sheekha koo sheekha mattoofi galata akka godhata akka lafaati teessanii hundi isin xiqqaata sheekha koo sheekha mattoofi waa hunda haqa godhata sheekha koo sheekha mattoofi galatoomi isaan malta. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii ulmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii ulmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaan miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii olmannuuf oolte baay'eedha caaya majlisurrayyaanii.